to the followers of Prophet Muhammad alayhi salatu wassalam. Odukenya Kenya jal kabatin motu mani Ethiopia araraf kopi tau isa nuti agar si subjaca hidam tota aba o wogota deraf mane ni da kesa tida bersan gutu mati su kabaje chun aba o wobon motu madaf gafi dia sun dagame Marin Arara motumma Ethiopia TV warana Bilisuma oromo giddo tiga gefa majuru guyasha nafa kabate gafi ka jajjaban dia dagamera dimma kana ratti gaba saballa isin brange Oduke nya isa ti anon Minister Remo Ethiopia bi Ahmad Althu Gomfo Saudarabia, Arabia Muhammad bin Salman bin Abdulaziz Walin mariachuni Imame. Ministarri himuunii Itoophiyaa mootii Saawudii kana waliin maal marii'atanii dhimma kanarrattis gabaasa bal'aa isin biraan geenye? Oduu keenya biraatiin godina Harargee Lixaatti namichi haadha isaa kan ijoollee lama isaaf deesse qaama saalaa ishee ibidda itti qabsiisuun gube hidhaan adabamu poolisiin mee? Namni haadha manaa isaa akkamitti ibidda qaama saalaa isheetti qabsiisaa poolisiin dhimma kanaaf maal dubbate gabaasa ballaa dhageessu? Kodu Kenya isaa tumurati fi biya latin. Israel fi dubartoota gazaa keessa jiran adjesu hatattamaan dhaabu qabdii jedhan jiran. Presidentin Faransa Emmanuel Macron. Presidentin Faransa Emmanuel Macron ammo yoron kololeisa torba lolli jalqabamee ture Tel Aviv iti imalun Israel turan. darbee ammoo israa'el akka Gaza haleeltuuf waamicha taasisaa turan. Amma immoo Emmanuel Macron israa'elitti iti garagalaniru.

Namichi ka saalaa hada manaa isa ibidda itti absi sungu be hida chiman adabo meja de polisin harar geli ta. Nanno romi godina namichi hada warra isa kan ijoollee lama la madesef. Ka masala isi ibidda chik absi sungu be hida an adabo polisin harar himera. Bibi sin midam tufi ma ti ishe ra diba gahu malu fina genya maka kan abbaa warraa isheetiifi akkasumas bakka jiraattu adda teerurra of qusateera himatamaan dubartii haadha warraa isaatiifi haadha ijoollee isaa lama taatee qaama saalaa ishee ibidda itti qabuun gochaa gara jabinaa irratti raawwatee jechuun qondaalli poolisii bbc tiimaniiru qondaalli poolisii saajin ahmad suufiyaan akka himanitti miidhamtuu dhuunfaa fi haadha warraa isaa taatee irratti gochaan kun kan raawwatan. Akka alakkaumsa Itoophiyaan gaafa adoolessa afurii bara 2015 ta'uu qondaalli kun himaniiru.Madda miidhaa kanaa yoo ibsanis himatamaan kun dubartii haadha warraa isaa taate kana na wal irra fi hirraafu kan jedhu akkaataa himaniiru.Sababa kanaan waldhiibdee gidduu isaaniitti uumameen qaama saalaa fi sarbaa haadha warraa bakka adda addaa ibiddaan gubuun miidhaa qaamaa cimaa irraan geeraa jedhan qondaalli poolisii kun.Dargaggeessaa Gannaa 26 kan ta'e Abbaan warraa Yakkichaa kana erga miidhamtuu kan irratti raawwateen booda battalaa poolisiiin to'ataa muumman. Isaan booda ammoo erga dhimmichi qoratamaa ture booda gahaa murteetti darbamu eran qondaalli poolisii kun. Baadiyyaatti ibidda mukaa itti shidanii bubeessuun shakkamaan kunis dhiibdee gidduu isaaniitti kee kanan. muka ibiddatti shidatanii turan achi keessa baasuudhaan. qaama dubartii kana gubuu himaniiru. Gochii gara jabinaa himatamaan kun haadha warraa fi haadha Raga nama fi mana yala tin erga kol kula emboda man ni murti anita. La dacha gafa onkolole sa didda misad de kumala mafkura ja ole ni matamakan. Ida ache ma fi jia jatin adabe rajada bibi sinafana romo. Gochi himatamaan mataman kurra wate safu hawasa kanchab fi Mida kama fit in samu tana tu tanar rangge si sewa antef. Adab bin ke nnamekun isafi fakka tota akambar Ahmad. Anno sanati midan dan sesal pandu barto ira darbe darbe kam muda tu ta ulle. Taki sukan akana amma dura nan ni chati daga me mbe jaran sajin kun. Dubartina barti na ba kama ira daka be kunis yero amma kana yala arga Hala foye kaburra akka jirtu sajin olanan ahmad himaniru. Baha oromia ti amma wantoni akana dadde bin daga mo erga abe Mootummaan Itiyoophiyaa araaraaf qophii ta'uu isaa nuti agarsiisuuf jecha hidhamtoota hidhaa jiran as duree tokko malee hiikuu qaba jechuun waraani bilisummaa Oromoo mootummaa Itiyoophiyaatiif gaaffii dhiyeessuun dhaga'ame. Marii Nagaa mootummaa Itiyoophiyaatiifi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti marsaa lammaffa Taanzaniyaatti gaggeeffamaa jiru arra guyyaa shanaffaa isaati. Marii kanaan ammoo qaamonni lamaanuu ammallee haala gaarii jiraachuu maddeen adda adda eeranis. Mootummaa Itoophiyaatiif ammoo waraanni bilisummaa Oromoo gaaffiiwwan jajjaba dhiheessa ka'aa jiru odeeffannera. Marii Araaraatiin bana ammoo hoggantoota waraana bilisummaa Oromootiifi mootummaa Itoophiyaa gidduutti biyya Taanzaaniyaatti gaggeeffamu jalqabaa irratti hoggantoonni waboo haal-duree jalqabaa marii ittise nu mootummaan hoggantoota siyaasaa abaa'oo dabalatee hidhamtoota siyaasaa mana hidhaa jiran hiike waajjiraalee dhaabbataa siyaasaa kanneen abaa'oo hedduu cufaman banuu qabaa jechuun. Fadhiin araaraaf jiru ifatti mul'achuu qaba jechuun gaafataniiru. Wantoota malee ammoo akka gabaasaaleen tokko tokko bahaa jiranitti gaafii waraanni bilisummaa Oromoo dhiheesseef yookaan ammoo gaafate kana bakka bu'onni mootummaa deebii gahaa dhabu irra kan ka'e. Mariin araaraaf jalqabame guyyaa shanaffaa irra jiru hanga ammatti akka hin jalqabamini simam. Ta'us ammoo kun kan haa jedhamu malee guyyaa kaleessa. Gabaasa Tiiviin Keeniyaa Siitizan Tiivii baase akka Mariiin waraana bilisummaa Oromootiifi mootummaa Itoophiyaa gidduutti gaggeeffamaa jiru haala gaariirra jira jechuun Citizen TV hin gabaasera. Citizen TV ammoo gabaasa kanaa Ajansi Firaansii Pireesii Wabeeffadhee jechuun akka gabaasetti mariin kun ammoo guyyoota itti aanan keessatti ni xumurama kunis ammoo qaama lamaan irraa milkii gaariin ni mul'ata jechuun gabaase. Hooggantoonni WBO akka himanitti ammoo mootummaan araaraaf balbala isaa kan banu Wali galce duka dura hidam siyaasaa tota siyasa badi male jiran atatta akka gaddi san motu fi dura de so o de fanner imma mari arara ka mota lama fama jiro irat gama warana bil summa oromoti niste e motu dubbatame federalatin Odu Kenya isa biraatin Minister mummee Ethiopia, Abiy Ahmad, Daltu Gomfo, Saudi Arabia, Muhammad bin Salman bin Abdulaziz Walin, Mariachuun Chun Himame. Maricha rati riformii reformi fi dinagde akasumas di mota Saudi katani cha akka kabduf walo rati dubba chuisani minister remo me era niru. Biyon ni lamen wa walin fedan heddus kabujaran minister remo me abi. Kanani samokore minister rota hundesu Gama Saudi netis hala kafalti idafo yesu. Tumsa diasi anni sa dabalate misoma finance Ethiopia. Gama reformi di goron de garsa akka ken nituf terragamu, gal terra Minister abiyamat erga kara media wa sumay sa isa tumura tv biya latin. Israel duberto fida fi gaza ke setia jesa jirtu hatat taman dabu kabdi jade. Emmanuel Macron. Erga lolli hama fi Israel giddu tijalka biyyoota lixaa keessaa israa'el cinaa Israel hanga qaamaan bachun. Anga kan turan imalu kanturan Immanuel Macron. Israel de garas kanturan amma immo Israel warana ta qabdii jechuun ganama kana makana ke da fi dubartoota barto ta Gaza qabdi jesu ta bu kabdi. Ta bu banna rakko bratu dalata Macron BBC walintu ti Addatti gaafiif deebi'i masaraa Eliyaasee keessatti BBC waliin gaafii taasisanin dhukaasa dhaabuun israa'el fayyada jechuun daa'immanii fi dubartoota boombiin haleelu sababni itti qabatamu hin jedhan. israa'el mirga haleellaa ofirraa qolachuu qabduuf beekamtii ni kennina kan jedhan Pireezidaantii Immanuel Maakron gaazatti haleellaa boombii akkasii akka dhaabdu hatattamaan gaafannaa jedhan. Garuu Faransaay gochaa shoror keessummaa Hamas ifatti akka balaaleeffattus cimsanii dubbatan. inuma ammo presidenti in faransa ikun kaman imalun lolli jalkabe de gara turun isani ni adatama. Faransa ay akuma Israel, US, fi biyo ta lit o biro Hamas akka da bata shoror ke su mati lalti. O ganton ni biro kam akka Amerika ti fi UK da balate. Wa amicha duka sa akka da balaman barba kan gafa tamam Akka duka sin da gafa chuti akka da abdii abdik abaja israel seera addunyaa akkaataan wal'usimuun maddeewwan waraana itti qiyyeeffattee aleluu fi miidhaa namoota nagaa hir'isuuf tarkaanfii akka alellaa dura akeekkachiisaa kennuu fi namoota akka baqatan akeekkachiisuu qabdi jechuun imal yaa'ii gargaarsa namooma gaazaa ilaallatu paarisitti taa'ame guyyaa tokko Boodaa Maakron yaanni gudumfaan mootummoonni fi dhaabbilee walga'ii sanarratti argaman hundi irratti walii galan jalqaba dhukaasni barbaachisu sana booda immoo akka dhaabatu. Kanaatu namoota nagaa shoorkeessitoota waliin hidhata hin qabne hunda eegaa jedhan. Qabatamaatti namoonni nagaa boombiidhaan haleelamaniiru daa'immanii fi dubartoonni manguddoonni boombiin itti darbatame ajjeefamaniiru jedhan. Kanaaf ammoo wanti akka sababatti kaafamu hinjiru jiru seeraan ala kanaaf Israa'eel aleelaa akkanaa akka dhaabdu gaafannaa jedhan. Seerriin ammoo maayidii addunyaa cabbuu fi dhiisuu murteessuun gahee isaanii akka hin eeran. Presidentin Faransa Emmanuel Macron, Minister Remo Mesra El Benyamin Netanyahu ya Macron de san kanaf de bi safisan kennanin biyonni Israel o so intane Hamas balale facu kabujran. Yakonni Hamas harra Gaza tirawata jiru boru Paris